الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسير سورة يوسف، آية 58 ffaa eegalla yoo Rabbiin guddaan fedhe. Yusuf, Nabi Allah Yusuf hidhaa bahee aangoo argatu keessattuu bakka cimtuu qabeenya irratti mataa ta'uu, qabeenya biyya Misraa sana irratti, ammas ooyiruu hundarratti mataa ta'e. Sababni gaa ayyaamni as deemu, guyyaawwan as deemu gaa manaama hogguu fassare amma 7 ganna wal jala facaafatan akka gaaritti, amma 7 ammoo amata 7 wal jala abaartu dhufee waan isin facaafatan sana hunda nyaatee fixaa jedhee manaama isaanii fassare. Mootichi manaama san akka malee irraa argatee dubbiin sun taateef. Amma gaa amatoowwan 14 as deemu kana namni bakka tanaan malu hin jiru. Agartee qabeenya kana akka gaariitti tiksee amata torbii san keessa akka biyyi facaafattu godhee, amata torbii itti aanu ammoo waan amata torbii duraa facaafatan san akka isaan qusatanii itti jiraatan namni godhu Yuusuf jechuu amane. Amannaan aangoo kenneef. Amma Nabi Allah Yuusuf isaa fi hattaa mootichilleen jiruu qananii ta duraanii irraa gadi bu'aa dhufan. Akka warri gariin himutti Yuusuf illeen guyyaa keessatti takkuma nyaataa, mootichilleen takkuma nyaataa jedhan. Qananiin duraan sun kulliin isiitu gadi buute. Maaliif? Biyya waan beelti seenutti jirtuuf jecha akka duritti itti taphatuun hin danda'amu. Fakkeenya, biyyi takka amma yoo economyn biyyaa gadi buute, safiirotii yookaan ambaasadarootii alaa qabdu ni hir'ifti. Biyyi hundinuu ofiisa garii wal jala deebifti. Damooza hojjettoota irraa gadi murmurti. Waajjira tokko gooti. Amma duuba Nabi Allah Yusuf illeen akka qabeenyi kun ummata biyya Misraa hunda ama torbii kana wanni facaafame ama torbii as deemu dabarsuuf keessa rakkoo san baasanii bahaniiniif jecha qusatee haalan tikse jechuudha. Amma akkuma sanitti amma 7 facaafatanii ammata torbii itti aanu abaar bu'e jechuudha. Beelti buute. Beelti oggu buutu biyya Misraa bichatti hin buune, naannoo biyya Misraa jirtu, biyyoota biyya Misraa jirtu. Amma fakkeenyaaf, amma kun guyyaa kanayyuu biyyoota guutuu irraa haasa'utti jiran, Itoophiyaa beelti jiraatu, Somaalee beelti jiraatu, Keenyaa beelti jiraatu, Eritiriyaa beelti jiraatu. Biyyoonni afran kun walitti dhaqaba, roobni isaanii wal jala deema. Beelti biyya Ijiptiitti buute sun biyyoota naannoo saniitti illee ni buute. Biyyoota naannoo saniirraa warri qubaturraa tokko abbaa isaa fa'a. Eessa qubatan? Dachii Shaam qubatan, Kan'aan qubatan jechuudha. Amma beelti itti buunaan akka ta'an dhabanii wal mari'atanii oduu formation wayii dhagayatan. Lafa Ijiptii sani bar nama gaarii tokkotu jira. Rabbiin ummataa wakkalee namni sun akka ummanni gartee qabeenya tikfatu godhee, akkasitti namuufuu fe'aa harree takkaa amata tokko kennaa fi nama alaa dhufellee nima gurguraa fi jechuu dhageennan abbaa isaanii wajjiin mari'atanii, gaa osoo nu garru beeraa ijoolleen jalatti dhumurra deemaatii biyya amma shamataa itti himan san dhaqaa nuu shamataadhaa. Jedhee du'aa'ii isaanii godhee isaan erge abbaan isaanii Yaaqub. Isaanii nama 10 gandatti hafe obboleessa isaanii garaa Yuusuf Biniyaamiin qofa if biratti hambisee. Isaan kun murtii horanii jiran yeroo san nama gurguddaadha. Gaazamanni dheeraadha. Amma wayitaa biyya Misraa tana dhufanuu shamataaf dhufanuu namni shamataa sanitti mataa qabeenya ooyiruu waan gurguramu sanitti mataa marii Nabi Allah Yuusufin maletti gootaraa yookaan qafoowwan gurguddoon sun takka illee keessaa hin saffaramtu. Nama dhufee bitatu Nabi Yuusuf beeksisan malee. Amma warruma shamataa dhufee gara gararraa dhufee bitatu wajjin akkasumatti isaanillee dhufan. Ogguu dhufanuu maqaa Nabi Allah Yuusuf yogguu dabarsan ijoollee 10 obboloowwanii ta biyya Kana'aan dhufan ka abbaan isaanii Yaaquubittu shamataa barbaadaaf dhufee jira jechuu galmee dabarsaniif. Inni itti mallatteessu malee namni waa bitachuu hin danda'u. Nabi Allah Yuusuf ni beeke ijoolleen kurnan sun obboloowwan isaa ta'u. Wanni biyya san fide, wanni biyya san irraa fide rakkoon akkaan guddattee bakka biroo irraa waa shamatatan dhabanii as malee bakka birootiin argannu jedhanii dhufuu isaanii beeke. Beelan hora san duuba ijoollee san qunnamuu fedhe. Waan gootan garaa jalaan itti himee ijoolleen sun obboloowwan kiyya naa keessumsiisaadhaa isaaniin jedhe. Akkasitti bakka inni qubatu beeta mangistii cinaa inni qubatu saniin keessumsiisaniif. Amma wayitaa isaan keessummaa argatanii irraa bahanii jedhan booda isaan waa gaafachuutti seene. Rabbiin waan jedhu وجاء إخوة يوسف، وجاء ni إخوة يوسف obboloowwan Yuusuf isaanii nama 10 ni dhufan. فدخلوا عليه نبي الله يوسف سينا فعرفهم إني سكت ما أرجيني بيك وهم له منكرون إسان أمو بيكون دندين. Inni beekee jira. Isaan dahateeti ilaalee kun ibalu kun ibalu kun ibalu jedhee wayima arraawan numa jijjiiraman wayi dullumatti akkana godhu baadiyyummatti akkana godhu jireenya akkana godhu lakki ni horanii tanaaf akkana ta'an waa hedduu irraa dubbate takka takkaan adda beeke. Amma isaan haga Nabi Yuusuf keessumsiisee dhiheessu san takkallee hin beeyne. Xiqqoollee hin beeyne. Maaliif wanni beekuu dhabaniif? Yuusuf isaa xiqqaa eela darbanii wayitaa jarri sun achii baafte itti gurguratan. Gabra jechuudhaan gurguratanii biyya fagoo nurraa geessa lafa inni irraa deebi'uu hin dandeenye jedhanii sharxii godhatan. Bakka warri sun gaafa san fuudhee Sagalee isaati moo jamaana bira sagaleen dhaabbata. Ni dhageettanii jamaa. Ammaan dhageenya ibsaa. Ayyee amma duuba walammaa jahazahum yaa rabbiin wayitaa isaaniif qopheesse bijahaazihim qophii isaanii waan isaan shamataaf dhufan san isaaniif qopheesse. Nabi Allah Yuusuf qaala ni jedhe ائتوني بأخ لكم من أبيكم obboleessa keessan ka abbaa keessanirraa gara abbaatiin tokko taatan sanii naa fidaadhaa isaaniin jedhe. Utuunii naa fidaa. Bi'akhin lakum obboleessa keessan san naa fidaa. Min abiikum ka gara abbaatiin tokko taatan san naa fidaadhaa isaaniin jedhe. Isaan kun dubara jahaa fi dhiira jahaa fi intalti takka garaa tokko. Dhiirti afurillee lama lamaan garaa tokko. Gabroota adda'e. Yuusufii fi Biniyaamiinis garaa tokko. Akkasitti 13 ta'an dhiira 12 fi intala takka jechuudha. Kuni sababni itti danda'ame dura wayitaa akkasitti keessumsiisee jedhe sani isaan dage atteeshina isaanii jijjiire jalaa akka isaan isa hin beeyneef takka akka xiqqollee hin fahamneef isaa aangoo mootummarra jiru ka waraanni gamaa gamanaan jiru ka ulfeeffamu ka kabajamu akka mootitti jechuudha. Isaan laalee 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 jallisee waan isaaniin jedhee isiniin kun maaltu as isin fidee nama 10 dhiirtu 10 ganda tokkorraa akkamii dhufti maaltu as isin fidee shamata akkanaa akkanaa jedhanii la no basaasa natti fakkaatanii isaaniin jedhu. Gaarominnaa fi rahmata rifatuu reef isaanii qabu san isaanii nyaachisee obaasee kabajee waa gam godhuufitti jiru san waa xiqqootti itti jijjiirame. Itti jijjiirame basaasa natti fakkaatanii jedhisi. Wanni biroo ganda kana isin fide hin jirtu basaasummaa malee. Rifatan jirra. Lakki nuti basaasummaaf xiqqollee waa hin dhufne bara. Garee maatu isin fide? Jennaan wanni takka kan fide hin jiru shamataa malee. Maa shamataa bakka biroo argachuu hin dandeettanii? Ee argachuullee hin dandeenyu hin dandeenyullee mootii yookaan ministeera gaarii tokkotu biyya Ijiptii tana keessatti argame. Inni kun nama gartee akkaan nama ifirraa eegu haqa namaa ifirraa eegu nama hin zallamu saffarrii gaarii isa biraa argattanii warra dhaqee shamatee gale. Nuun jennaan abbaan keenya Yaaqoob achi dhaqaadhaa nuun jedhe. Nuti yoomillee saniif dhufne malee waa basaasa miti. Nuti bar ilmaan Nabi Yaaqoobi waa basaasummallee nurraa hin maltu jedhaniin. Okay. Abbaan keenya Yaaqoob jettanii isin nama meeqa? Abbaan keessan meeqa qaba? Abbaan keenya bar ilmaan 12 qaba. If intala takka. Tokko keenya ammoo ka abbaan keenya akkaan jaalatu tokkotu bakka inni bu'e dhabne. Bakka inni bu'e dhabne. Abbaan keenya nama sanarraa hafuu dadhabee sabbaruu dadhabee obboleessa garaa isaa tokko Biniyaamiin jedhamutu jira. Isa sanitti yeroo hunda sabbara. Kanaaf isa if biratti hambisee nu kunyaan kana ammoo deemaa shamataa gandaa barbaadaa nuun jedhee nu qajeelchee jedhaniin. Hayaa bareeda. Dubbiin teessan tun dhugaa moo dhara waan adda baafadhuun takkattu jira. Waan adda baafadhuun waan gootan obboleessa keenya tokkotu ganda dafe jettanii mee. I'tuunii naa fidaa bi'akhin lakum min abiikum. Obboleessa keessan ka gara abbaatiin tokkoo kaadhan ammoo garaagarummaa qabdan san isa qabadhaa natti kootaa taraa lammaffaa yeroo lammaffaa shamataaf as deebitanii jedhe. Alaa tarawna mee hin agartanii isin anni uufil kayla ani saffarrii akkan itti guutu akkan itti saffarrii itti isinii guutee itti isinii kennu agartanii wa ana khayrul munziliin ani irra caalaa nama keessumsiisu keessummummas akkan itti isin keessumsiisutti jiru ni agartanii miti isaanii jedhe. Keessumummaa gaarii uffata irraa jijjiiree dhiqachiise nyaata dhugaatii isaanii dadhabbii isaan baafachiise waa hedduu godhu. Agartanii keessumummaa gaarii nama Isaanis akkan itti isin argaa jirtanii miti isaaniin jedhe. Fa'ilam ta'atuunii bihi yoo mucaa baantan san natti dhufuu baattan naa fiduu baattan yeroo lammataa akkuma ammaa kanatti isinummaan qofti deebitan falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun. Na biraa saffarrii waliin argattanii walaa taqrabuun natti illee dhiyaachuu hin dandeettan bakka shamata dhiyaachuu hin dandeettan biyyuma tanaa seenuu hin dandeettan gonkumaa isin dhowwaa isaaniin jedhe. Nabi Allah Yusuf gumraachuu fi obboleessa isaa san akka malee karaa biroo duuba ka argatuun hin qabu jaansii isaan ammaa ammatti deddeebi'anii roobni amata 7 dhabamee bakka birootii midhaan hin arganne ka shamataa as qofaa argatan gaayoo shamataa kanaaf hin deebiin namni dhufu bakki biroolleen hin jirtu ka shamataa isaan dhaqan. Kanaaf jaansii kana keessa fayyadamee waadila tokko isaan kanarraa makrii wayiitti. Tuni qissaan arga nu eegalle ayinni lamaan yookaan sadeen nu qoraane kun fi kana boodallee darsiin kana duraa waan Nabi Yuusuf ta'e waa xiqqoo takka haga Zuleeqaan eega gartee hidhaa keessaa Yuusuf eega ba'e qulqullaawaadhaa jettee ragaa hin bahiniin duratti fatanaa Nabi Yuusuf nu himutti Rabbiin. Darsii keenya akka edaa waa xiqqoo takka gara boodaatiif ammoo ulfinnaa fi darajaa Nabi Allah Yuusuf argatee nu himutti jira. Obboloowwan isaa waan duraan isaan godhan san har'a Rabbiin takka takkaan irraa kaffaluu fi fedhe harka isaatti deebise. Amaaroo waan mammaa waan ati ittiin saffarte guyyaa tokko keessatti saffaraniira sillee. Rabbi maal tiksaa jennaan? Namni hoo maal tiksaa jennaan? Namni horii fi tiksaa. Horiin galee moo hin gallee tiksaa. Qabeenya isaa galgala isaa baha. Rabbi ammoo jazaa tiksaa. Jazaan bakka itti galee moo hin gallee tiksaa. Yoo ati nama miti jecha badaat namaan jette sii bulcha guyyaa tokko sirra fida duuba jecha sana. Akkuma san namni sirraa sii jedhee sirraa qaba. Citaan jedhan. Yoo bubbeen gamanaa dhufte ka gamanaattu jala ciisa. Yoo bubbeen gamasii bubbifte kareefuu jala ciisuttu har'a amma deebi'ee gubbaa ciisa. Walumarra roodhaa. Citaan akkas. Yeroo takka kana jala ciisa yeroo takka kaantu jala ciisa. Adaduma bubbeen gara irraa bubbiftu jijjiiramaa deemti jechuudha. Amma waan Nabi Allah Yuusuf godhan san ammoo takka takkaan kaffalamaa deemutti jirti. Amma Nabi Allah Yuusuf yoo mucaa qabattanii dhufuu baattan isin qofti bakka kanatti deebitan abadan abadan lafa dheertuu deemuu keessanii wajjin shamataa saffarrii waa xiqqoollee na biraan argattanii isin gugsa natti illee dhiyaachuu hin dandeettanii isaaniin jedhe. In fageessa isin fageessaa jedhe. Qaaluu akka ta'an dhabnaan martinuu ilmaan qabanii. Waan jedhan sanuraawidu anhu abaa abbaa isaarra finnee mari'atuuniif jirraa bar. Ni mari'annaan hayaa mee abbaa isaatiin numa mari'annaa insha Allahu akka waan jechuuf fedhaniitti yoo Rabbi fedhe insha Allah abbaa isaatiin numa mari'annaa abbaa isaarra finnee mari'annaan nu een jedhullee waan kan nu een jedhullee waan nutti hin fakkaattullee haa ta'u dirqamni wayii kan isa qeebalchiisullee ni jira. Shamataan kun bakka birootti hin argamu osoo inni argu ilmaan isa duratti kukkufuu hin qeebalullee haa ta'u dubbiin jabduudha. Wa innaa lafaa'iluun nuti gara keennan haga dandeenyu ni goona akka qabannee sittiin dhufnu ni taanaa jedhaniin. Haga dandeenyu carraa'inaa jedhaniin. Abbaa isaarrallee rafinnee mari'annaan. Waan rakkoo jirtuuf waan jirtu hundaa itti himna. Wa innaa lafaa'iluuna, nuti haga dandeenyu in tattaafanna. In hambifannu mala keenna. Mucaa qabannee simattiin deebi'uuf jirra. Insha Allahu yaali. Warri gariini Nabi Yusuf wayita isaan qajeelchu maajaa yookaan qabdii wayii irraa achitti hambisee deemaa jedheen akka isaan achi deebi'aniif jechaa jedhe. Rabbiin nuun hime Quraana keessatti waan irraa qabsiise. Waa achitti irraa hambise jechuun nuun hime. Inumaa waa isaaniif godhee qajeelche malee. Duuba waqaala ni jedhe Nabi Allah Yusuf lifityaanii hojjettoota isaatiin khaadima isaatiin ni jedhe. Ij'aluu kaaya bidaacatahum toloo akkasii ij'aluu bidaacatahum fi rihaalihim ij'aluu kaaya bidaacatahum mallaqa isaanii ka isaan wahiin nurraa bitatan san fi rihaalihim fe'aa isaanii keessa kaaya. Wanni isaan bitatan sun qamadiidha. Namuyyuu qalqala qamadii isaa keessatti mallaqa deebisaafi jedhe. Maybe akkasii. Lakki moo mallaqa bakka takkatti irraa fuudhe san qalqala nama tokkoo keessa kaaye, Allahu a'lam, hin bayyinne. Duuba jedheen ij'aluu kaaya bidaacatahum mallaqa isaanii ka isaan wayiin bitatan san mallaquma san kaaya isaa guduunfaa keessa jiru, xurrisaa keessa jiru. Mallaqa gaafas namni akka warra baadiyyaa sanitti xurrisaa yookaan guduunfatti hin deemmata. Ij'aluu kaaya bidaacatahum mallaqa isaanii fi rihaalihim fe'aa isaanii keessa kaayaa jechuun qalqalloo midhaanii keessa kaayaa fi afaan hodhaa akkasitti gargaaraa fe'aa fi qajeelchaadhaa isaaniin jedhe. La'allahum ya'rifuunaha akka isaan beekaniif wayitaa argan mallayni kun si mallaquma nuti asii ganda keenna Shaam Kan'aan kanaa fuunee wahiin shamatachuuf jecha asii deemne sanii miti, garamiin mallayni duuba nu jala gale, garamiin mallayni nutti deeffame jedhanii haa beekani. Hin kaayinaa mallaqa biroo keessa, mallaquma isaanii san keessa kaaya kagartee xurrisalleen sanii kagartee qiyaasnilleen sanii kagartee sarafnilleen sanii akkasuma keessa kaayaadhaa isaanii jedhe akka isaan beekaniif. Ati waan kee takka yoo agarte ni beekta. Yoo bakka takkatti amma waan kee agarte sirraa bade yoo deebite bakka isaatti yoo deebite wanni kee sun kee ta'uu ni beekta. Akka isaan beekaniif jecha idan qalabu ila ahlihim hogguu gama ganda isaanii deebi'an hogguu gandaa gara gandaa deebi'anii qalqala bananii midhaan gaa keessaa daakkatanii qixxaa tolfachuudhaaf banatan san mallaqa ni arganii haa arganii haa beekaniif. La'allahum yarji'uun wanni an akka kana godheefi akka isaan nutti deebi'aniif jecha haa isaan ganda kanatti deebi'aniif. Haa isaan ganda kanatti deebi'aniif. Duuba mallaqa maaliif deebise Nabiyallah Yusuf isaaniif deebisee? Adii ittiin kennine, adii bahee ittiin kennine, ifatti qalqala isaanii keessa kaa'e. Maaliif akkas godhe? Waa sodaate. Wanni sodaate isaan kun warra baadiyyaati, lafa fagoo qubatanii warra gartee ammallee maatii heddummaatu toloo wayii waan nutti hin deebi'an wayii dhabanii kan jedhu sodaate. Kanaaf waan ittiin deebi'an akka hin dhabneef jecha mallaqa san deebiseef. Takka dura innuu ni gaafate, wayitaa isaan deebi'anitti ni gaafate. Waa'ee mallaqaa isaan kaafnaan tisisiitii mallaqa kana beekaa keessa keettee yaadii gaafannaan mee isin akkam isinitti fakkaatti isaanii jedhe. Warri gariin abbaa keenya Maanguddicha saniif hadiyyaa gootanitti fakkaatte jedhe tokko. Tokko ammoo waan ittiin deebinu hin qabnu haa ittiin deebi'anii jechuu nutti fakkaatti. Lakkii ooti nu ilaaluuf jecha goote. Akka nuti amaanaa nyaannu amaanaa hin nyaanne. Ati waa hedduu himan. Himnaaniin isin jettan sun martuu ni jirti. Haa ta'u wanni an godheef ammoo abbama keessan san gargaaruu fedhe. Faamilii keessan san gargaaruu fedhe. Jumlatti faamilii keessan san gargaaruu fedhe. Abbaan keessan nama jaarsaa nama aalimaa naan jennaan isuma gargaaruu fedhe. Duuba wanni achi keessa kaa'eef akka isaan shamataaf jecha deebi'aniif. Lakkii ooti. Obboleeyyan isaatii fi abbaa isaarra yeroo isaan dhaboodha lafa dheertuu sanirraa dhufanii shamataa bira barbaadatan isa ammoo ka aangoo mootummaa qabu mallaqa irraa fudhatee midhaan gurguree fi deemaa isaaniin jechuu santu itti jabaate. Akkamitti mallaqa abbaa isaa fudhatee mallaqa obboleeyyanii fudhata? Kanaaf mallaqa deebise. Warri garis ni jedhan. Warri gariin wanni isaan ni deebiseef akka isaan sodaa Rabbii itti dhagaayamtee akkamitti haqni namaa nu jala galee jedhanii haqa namaa ifirraa deebifne jedhanii daranuu daddafanii haa deebi'anii jecha waa dila tokkoof duuba godhe. Duuba Rabbiin waan jedhu. فلما رجعوا إلى أبيهم ويتا ديبئan isaan kun gama abbaa isaanii dachiigaa Misraa sanirraa geejjiba isaanii shamataa isaanii qabatanii karaa dheeraa deemanii akkuma ta'ettuu gara gandaa gahan. Oguu ganda gahanii achi deebi'an. Qaaluu duuba ni jedhan. Yaa abaanaa yaa abbaa keenya jedhan. Muni'a minnaa alkaylu nuti bar safarrii midhaan bitachuun deemnee waa shammatachuun dhoowwamnee jirra bar. Nurraa dhoowwamtee jirti. Nu dhoowwamnee jirra. Ugguramnee jirra. Hin argannu safarrii dhoowwamnee jirra. Biyya Ijibtiitti deebinee lammata gaa roobni fagoo fakkaata. Waan biroottis hin qabnu gaa bakka biroollee kan irraa shammannu hin qabnu. Lafa sanatti deebi'uun xiqqoo nutti jabaattee jirti. Dhoowwaa wahiitu nutti godhamee jedhani. Maali jennaan bari waan nuun jedhu nu gaggaafatee sirraa nu gaafatee faamiliirraa nu gaafatee obboleessa keenya tokkotu jira. Ka abbaan akkaan jaalatu gandatti hafee Binyaamiin jedhama. Jennaan mucaa san qabadhaa naa kootta yoo mucaa san qabattanii natti hin dhufin isin kijibduudha isin basaasaa rakkoo wahii waa isin finne isin iccitii mootummaa baasuuf jecha dhuftanii nuun jedhe ilmaan ammoo yoo achi hin dhaqin nu jalatti dhumti rakkoo kana nu mudate jedhe. Duuba kanaafuu sharxii nu godhate fa'arsil ma'anaa akhaanaa nu wajji ergi obboleessa keenya Biniyaamin. Naktal jedhanii haa saffaratu ni saffarannaa naktal ni saffarannaa jechuun midhaan shamataa bitannee saffarree qalqalloo takka ziyaadaa argannaa. Takka inni nu wajji deemuun sababaa nuti shamataa yookaan saffarrii guutuu yookaan akka midhaan nu gurguramu nu gooturraa hiitan. Gooturraa hiitan. Okay. Asitti amma فأرسل معنا أخانا نقتل. قراتي قري كيستي فأرسل معنا أخانا يقتل يأتي. نوجه إرجع بريسكين إنس يقتل هاك القلو يوكان سفري قالة tokko guutuu geejjiba tokko. Innis ka midhaanii haa galatooni yaktal bakka nuuni sana. Kuni akkuma ammaan dura suura kana keessatti arsilhu ma'anaa gadan yarta'a wa yal'ab nu wajji ergi bor Yuusuf yarta'a haa waa dheechisu innis haa tiksu wa yal'ab haa tattabatu utaalchuu haa baratuuti dorgommii haa baratuuti. Yani qaraatii gaariitti arsilhu ma'anaa gadan narta'a wa nal'ab. Nu wajji haa deemu, ni taphannaa, ni tikfannaa, ni dheechifannaa jedhanii. Wa innaa lahu lahaafizuun, nuti haga dandeenyu mucaa kana in tikfanna, akka gaafattoo Yuusuf sanii miti. Gaafa Nabi Yuusuf illee akkasuma jedhaniin, arsilu ma'anaa gadanaa, arsilu ma'anaa gadan yarta'a wa yal'ab wa innaa lahu lahaafizuun, ni jabeessina, ni tikfanna, hamtuun takka homaa hin mudattu, nu jiru nu dura waa ta'a malee jedhaniin. Yuusuf akkasii ani irraa fuudhan. Yeroo san afaaniin jedhan malee garaa keessaa shira qaban. Amma ammoo isaanirraa haqiiqa dhuga haga dandeenyu in tiksanii jechuun kun. Rabbiin namoota gaafasii irraa kafaluu barbaade. Qaala, ni jedhe abbaan isaanii Yaaqub. Abadan abadan, gurri kiyya kana dhaga'uu hin danda'u. Inumaa dhaga'uu hin danda'u. Binyaamiin nu kennisi, wajji deemni, wajji deemaa naan jettanii. Hin dagattanii waan Yuusuf gootan. Akkati Yuusuf narraa fuutanii irraanfattanii. Abadan kana gurri kiyya dhaga'uu hin danda'u. Fidaa waan biroo. Waan biroo fidaa. Isiniif qeebala. Hin jiru sana malee biraa deeman firraa. Dubartii itti dhufa. Ni kadhatan. Abadan! Antanan qeebalu. Midhaanis gadi qaataa deema. Okkoteen ni eeggatti. Hedduminni waa hundaa tolee qorii qofaaf hammaatee jira. Hedduminni harkaa. Hedduminni harkaa yoo amman godaanne jennu, yoo namni 10 waa fuudhe, manni kun yeroo takkatti duwwata. Yoo amma nama gargaara jennu, yoo namuu birrii 100 baase, waa faayidaan dhufte. Heddumminni waa hundaaf tolee qorii qofaaf hammaateera. Akka akkanatti gajannaan qoriin gad duwwatte, namni 10 yoo itti gajjate gama. Qorii duuba nama hedduu keessaa waa nyaachuutti jira, shamataan gad hir'ataa deemuutti jira qalqalti. Amma gaa adda dagartee qalqalti hir'ataa deemuutti jirtuun isaan illee itti deddeebi'aa laaffisan abbaa isaanii Nabi Yaaqub. Gurbaan kunillee guddate, Biniyaamillee akka Yuusufii gaafa sanii xiqqaa miti, inni yeroo san ilma qaba. Ilmaa fuudhee qaba, ilmaa dhalee jira. Abboo, atillee meeti dubbadhuu jedhaniin. Gandi asitti ni gala dhumurra jedhaniin. Inni isin dubbisa. A'aa jedheeti dida. Duuba waan jedhe Nabi Allah Yaaqub. Hal aamanukum alayhi. Mee an isin amanaa? Illaa kamaa amintukum ala akhii min qabl. Akkuma gaafattoo ammaan dura obboleessa keessan Yuusuf irratti isin amane. Wallaahi ni tikfanna, ni jabeeffanna. Isa malee hin gallu gandatti. Nu amanii tana. Naan jettanii kakattanii. Narraa fuutanii deemtanii akkatti boota. Natti deebitan ni beeytan. Tapha akkamitti isin amana? Karaan ati kijibaan baate deebi'uu si dhibaa jedha. Karaa ogguu duraa baate, kijibaan baate, wayita deebitu akkatti deebitu qabdaaya. Yeroo duraa isaan akka malee dalagan. Ifittis, Nabi Yusufittis, abbaa isaanii Yaaqubittis, faamilii guutusittis akka malee dalagan. Duuba qoreen kalee isaan karaa keessa kakkaayan sun har'a karaa san deebisuu dhoowwite. Qoreen kalee isaan abbaa isaanii Yaaqub qalbii isaa keessa naqan sun, shakkiin keessa naqan sun har'allee shakkii biroo itti akka uumtu goote, shakkii mallee jiraachuullee baattu. Tuni dhugallee taatu, tagaafasii shirallee taatu. Duuba mee akkamitti isin amanna? Illaa kamaa amantukum ala akhii min qabl. Akkuma obboleessa isaa, obboleessa keessan hin jenne. Wayi dubbii garaa nama nyaata. Obboleessa isaa, obboleessa eenyu? Biniyaamiin. Akkuma obboleessa isaa ammaan dura narraa fuutanii deebifne jettanii waan gootan beektan san, amantiin isin amane sanumaan waan birooti. Har'allee sanumaaf deemtanii isin amanuu jedhe. Akkuma marattuu فالله خير حافظا، فالله ربك خير caalaa حافظا tiksatti. Annan na bira jira, in tikfadha. Takka isinuun ni tikfanna. Obboleessa keenya in tikfanna jettan san, tiksaan dhugaa kan nama tiksu bal'aa hundarra, gandattii fi alattillee, imalattii fi gandattillee kan nama tiksu, halkanii guyyattillee rabbumaa isaaniin jedhe. Na bira haa jiraatu, na biratti homaa hin ta'u jechuu kiyyalleef homaa miti. Waa tiksuu illee hin danda'u. Naa ol nam tiksuu danda'u rabbumaa bara. Qaraatii gaditti fallaahu khayrun hifzaa. Fallaahu khayrun hifzaa. Rabbuma bar tiksi tikni rabbuma bar. Fallaahu khayrun hifzaa. Asitti ammoo fallaahu khayrun hafizaa. Wahuwa arhamur raahimiin. Rabbiin kiyya irra rahmata qabaataa nama rahmata namaa godhutti. Warra nuttuu rahmata qaba jedhu keessaa akka Rabbiin rahmata namaa qabu namaa godhu hin jiru. Ani Rabbii kiyyarraahi rahmata isaa kajeela. Dulluma kiyya keessatti illee, eega dulloome illee, laafinna kiyyatti illee, argamaa fi dhabuma kiyyatti illee, mucaa kiyya ka dhabetti illee, ka amma jiru kanatti illee, Rabbuma kiyya rahmata isaa kajeela. Inumaa ni kajeela. Yuusufii kiyya ka dhabame illee naa deebisu. Rabbirraa kajeela. Akka Yuusufiif yaaddawuu ture ni beeka. Hagan ammallee yaaddawuuf ni beeka. Akka an Biniyaamiin illee fi yaaddawuu ni beeka. Rabbumatu rahmata naa godha isarra kajeelaa. Hadiisa wayii keessatti waan arge. وهو أرحم الراحمين وهو أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين jedhee namtichi kadhate. Waan jedhe Rabbiin yaa gabricha kiyya na yaamatte yaa أرحم الراحمين yaa أرحم الراحمين jettee na yaamatte waan an siif godhu rahmata narraa feetu san himadhu siif godhaa jedhe. Ilma narraa feete rahman itti narraa barbaade suma yaa ka rahmata warra rahmata qabu hundaa ol qabu jettee na yaamachuutti jirta maal feete maal rahmata sii godha. Qabeenya fayyaa natti madhu waan narraa barbaade san siif godhaa jedhe Rabbiin. Amma duuba osoo deemsuun gahin ka isarra mammaruutti jiran amansiisuudhaaf ka innilleen dubbiin Biniyaamiin nu kenni jechuutun laalaa dur lafaa kaafti ta Yuusuf. Laalaa dur ta Yuusuf ta qaata gartee madaan sun gadi. Madaan sun qaata gartee gara fayyaa deebitee itti madaa santu tuqamuu eegala. Yoo tuqamte inumaa dallanee yoo dubbii Nabi Yuusuf yaadatu isaan hundaaf irraa facaasaa achi irraa baqatan. Ammoo duuba akka ta'an qabanii dubartiin dhiiran itti deddeebi'aa ijoollee agarsiisaa nu jalatti hin dhumin jecha irruma deddeebi'anii kadhatan. Kanuma jidduu qalqalloo isaanii banan jechuudha. Meebii qalqalloo banan jechuun akkuma galaniin itti himanii itti himnaan abadan tanan dhagahu jedhe qalqalloo san booda bananii moo qalqalloo bananii takka ittiin keessaa arganii moo suuta suutaan midhaan nyaachaa osumaa keessaa gad deeman alla midhaan irrataa deemuun gaawwanni duraan keessa gadi kaa'ame keessaa ol baate. Dubartiin adada midhaan keessaa naqattee keessaa daakkattuun keessaa hafarfattuun keessaa ol baafte. Fiidee garsiifte. Allahu aalam waan nan fakkaattu. Mallayni deebi'eef kun qalqalloo isaanii hunda keessa kaayamne akkuma isaanuu bakka takkatti kintaala 10 fakkeenyaaf bakka takkatti bitatanii mallaqa kennan san mallaquma san hidhaa fi xurrisaa isaatiin wajjin akkasumatti qalqalloo nama tokko keessa gadi kaa'e jechuudha. San duuba qalqalloo san keessa agarraan warri warra Rabbii fi Yusufin shira qaban malee fi gara biroo nagahuma qaban ilmaan nabiyyiiti. Abbaan isaanii Nabi Yaaqoob illee bira jira. Waan biroo malaamaltummaan qaban. Mallaqa san wayita argan dubartiin utaaltee fiidee dubartii taan garsiiftee wal garsiisanii wali bahanii ilaalanii abbaa biraan dhaqan. Yaaqoob biraan dhaqan. Amma duuba waan jiru Rabbiin. Walammaa fataxuu mataa'ahum. Wayitaa meeshaa isaanii banan jechuudha. Ka duraan shamataa qamadii san bananii jedhan wallee egaa akkuma amma nu jenne sanitti adaduma suuta keessaa gadi nyaataa deemaniin intalti keessaa saffaradhee hamaaradhee yoo jettu mallayni ol baheetti. Wajaduu bidaacatahum. Wajaduu ni argan bidaacatahum mallaqa isaanii argan. Ruddat ilayhim ka isaanii deeffamte ta'uu argan. Inumaa dubbii argatanii jiru. Onnee godhatan. Qaaluu ni jedhan yaa abaana yaa abbaa keenyaa jedhan maa nabghii mee maaluma barbaanna mee maaluma barbaanna haadhihi bidaa'atunaa kunoo nuti tuni mallaquma keenna ta gaafa duraa nu asii deemnee wayiin bitanne sanuma ruddat ilaynaa nuufi deeffamte qalqalloo teenya keessatti wanamiiru aalanaa mallaqa wayiin shamannus argannee jirra wanamiiru aalanaa warra keenyallee ni shamanna wanamiiru aalanaa warra keenyallee deemnee midhaan shamanna ilmaaniif niitii teenyalleef ونحفظ أخانا وبلين كينا بنيامين اللي نتكفنا ونزداد كيل بعير ندبلن اللي دران نما كدني سفري قال تكو غوتو دبلن قال كدني في تكو tokkoon galannaa jedhan warri gariin harreedhaa jedhan wanni isaan shamatanii suni ammoo rabbiin wanazdaadu kayla ba'iir wanazdaadu ni dabalanna kayla saffarrii qalqalloo yookaan fe'aa ba'iirin gaala tokko fe'aa gaala tokkoo dabalanna jedhan meebii geejiba harree Gubbaa harreetti sanas deebisi yoo jedhan harree sanas deebisi yoo jedhan fardallee jechuun hin mala gaangee sanas deebisi yoo jedhan gubbaa farda sanas deebisi yoo jedhan ta'uun ni mala ammoo harreellee ta'uun ni mala wanni isaan dhufaniin ammoo akka rabbiin amma nuun jedhutti gaala ta'uu nu akeeka. Waalaikum salaam sohiba. Jirtu hayyee duuba wanazdaadu kayla ba'iir ni dabalanna safarrii gaala tokkoo dabalannaa jedhan duraan nama 10 yoo Binyaamiin nu wajji deeme namtichi nama gaarii gaala tokko geejjiba safarrii guutuu gaala tokkoo galannaani baashee nurraa baatee rakkoon beelti nurraa baatee jirtii jedhanii gammadan waan jedhu rabbiin ذلك كيل يسير من تمام الكلام dubbii guutuu dubbii bareechisu rabbiiti. وذلك كيل يسير وي سفري قال tokko guutuu ilmaa ziyaadaa arganne jedhanii utaalutti jiranii mi'ee way gammachuu isaan gammadan san waan isaan tahuu hedantu irra guddaadha. Gaala safarii tokko argachuun isaan jedhan sun geejjibni gaala tokko geejjibni tokko ka gaala tokko fe'aan gaala tokko ka isaan argan jedhanii gammadan sun xiqqoodha bar waan guddoo miti bar waan isaan mudachuu hedantu guddaadha. Ganaa mucaa deemanii sana achi dhaboo hedanii. Ganaa gaalli hundi mul'achuu dadhabaa bar gaala tokkicha Binyaamiinii dabalanii deeman saniin gaalawwan kunyan kaaniyyuu akka godhan walii wallaalanii akka deemanuu dhabuufuu taa'anii bar maal asii utaalanii rabbiin ghayba beeka waan as deemu beeka. Dhugaadha. Ganaa wayitaa achi dhaqan Binyaamiin irraa hambifama. Way akkamitti gandaatti deebi'aa? Way gaalaa quba qabanii, way harreeyyuu quba qabanii. Fatanaa fi fadixaa keessa seenanii. Duuba saniifi ذلك كيل يسير. Fe'aa gaala tokko argannee gandatti galla. Ziyaadaa 10 irratti tokko taanee ganda 11 galanna jedhanii isaan utaaluun sun waan xiqqoo takka yaa waan guddoo miti. Ganaa garafamuu hedanii ganaa fatanaa keessa bu'uu hedanii. Waan jiru rabbiin. Amma gaa mallayni isaan argatan kun kan Nabi Yusuf deebiseef kun xiqqoo amileetti goote. Amileetti goote. Afaan guutuu akka abbaa isaaniitti dubbatanillee ta'an leenca afaan guutuu aadaa dhiirti afaan guutuu waa dubbatti jedha. Ani mee maaliif mallaqa kana isin deebise isinitti fakkaata? Nabi Allah Yaaqub isaanii jedhe isaanirra cimaadha. Yaa abbaa keenya bara waan birootiif hin deebifne sittu nabiyyi rabbiiti jechuutti himne nuyin kun faamilii hedduu qabnaa baadiyyaa dakaasan qubanna jennee itti himne rahmatuma sii godhee du'aa isirraa fudhachuu faa barbaade. Jedhaniin. Mee akkam maal karaa birootiin rahmata naa godhuu hin danda'u jedhe. Yaa abbaa keenya, bari nuyi kun waan gandatti waan ittiin deebinu hin qabnu, akka ilmaan nu jalatti hin dhumneef hashamataa itti deebinuuf jecha yookiin illee ni mala. San malee lakki yoo abbaa keenya nu laaluu ni malti, ilmaan nabiyyi rabbii jenne, nuti ilmaan gaggaarii jenne, basaasa nuun jenne, basaasa miti jenne, haya basaasummaa teessanii fi kaan isin laala, haga isin haqa namaa ifirraa eegdan, haga isin waan namaa deebiftaniif deebiftan nu laaluuf allif jechuun hin malti. Yoo nu mallaqa kana qabannee as teenyu taane, nuti akkamitti mee abbaa keenya atuu nabiyyiidha, haqa namaa qabannee akkamitti teennaa jedhaniin, akka teessan hin qabdan. Duuba haqa namaa sana ofirraa galchuu qabnaa miti. Dhagaa jedheen. Ani waan isin jettan san maraafu mallaqa ka deebisanitti hin fakkaanne. Waan jedhan, kormaa gaalaa ka mataa qululluu gaafa baasaan eegin, harree dugda qululluu dalluu baaftiin eegin, intala baala goomtee bakka dabarte hin qajeeltiin eegin, gowwaa yakkarraa dhabaan eegin, gowwaa yakkarraa dhabaa hin eegin. Yeroo hunda hoo balleessa, kalellee oofuma siin jedha, yeroo hunda hoo balleessa, gowwaa yakkarraa dhabaan eegin, jaarsa waggaa 80 dubbii ambaatiin buufadhaan eegin biyya. Sirra aqila, sirra waa beeka, jaarsa amma 80. Waa gamee hagam argee jira. Nabi Allah Yaaqoob isaanirra cimaadha. Waan amma isinatti himtan kanaa miti, waan birootu keessa jira, dubbii tana waan birootu keessa naa mul'ata. Maaliif Aziizin Misraa akkasii jettan sun, ministeertichi isin baatan sun, ka akkasi kabajaa ulfinna isaa isin himtan sun, isin bichaa keessumseesse moo warra isin waliin deemu hunda keessumsiise? Moo xabiyaa isaati nama waa bitatuuf dhufe hunda akkasi keessumsiisuun? Lakki, nuti waan dhageenye nama waa bitachuuf dhufe hunda akka keessumsiisu. Haya, warra Shaamirraa dhufe keessumsiise hin keessumsiifne. Warra Kana'aan irraa dhufe keessumsiise hin keessumsiifne. Isin kurnyan qofa adda fuudhee beet mangistii isin geessee isin keessumsiisee akkasitti isinii godhe, maali wanni inni uummata hunda keessaa isinii godhe? Nutti ilmaan nabiyyi rabbii jennee itti himan. Ilmaan nabiyyi rabbii jettanii itti himannaan himne akkasitti isin keessumsiise. Okay. Ana immoo nama lafa bule, ani nama hoolati, nama lafa bule, nama guddaa mataa qaqqabata malee doofaan seeniya. Hoolaan mataa qaqqabatee deema malee doofaa wayii sitti hin fakkaatiniya. Nama lafa bule, nama umriin turee fi hoolaa mataa qaqqabatanii deemuun isaanii san doofummaa sitti hin fakkaatiniya. Namni yoo umriin ture kibrii waa hundan dhiisee sirra amma waa beeka. Waati mataatti qaqqabattu kun inni waa mataatti qaqqabatee argee sirra aaqila, sirra waa hubata. Jarana aniin kun isinirra lafa bule, rabbiin nu himuu ida. Darsi mamman qabu kana keessatti Nabi Yaaqub nama ilmii akkaan qabu bar. Kuu ilmiin isaa jabduudha. Nama waa fahamu, nama fagootti waa argu jechuun rabbiin mirkaneesse. Waa xiqqoo boodatti dhufna. Duuba nabiyyummallee qaba. Isaanirra nama guddallee, nama faamiin isaa dheertu ta'e. Awwaan isin tan kana maraa miti. Awwaan birootu natti mul'ata jedhu. Sanumaa wajjinuu rabbitti gargaarsifadhe. Mee ilmaan gaan biratti hin dhumini. Isin wajjillee hin ergulle, hin didullee hin ergulle. Maal malee? Shartii wayiitiin malee. Qaala, duuba ni jedhe. لن أرسله معكم، والله إما إسني وجه إرجني رباكنا، حتى تؤتوني، حاجة ناسين تنتي، موثقا من الله، بالما ربي. Mawsiqni laal baallama kakuun bira jirtu. Wallaahi billaahi, yoo kijibne sanyiin nu haa cittu. Yoo kijibne nu haa cinnu, haa kutamnu, gaafa nurraa buutu musiiba nutti haa galtu. Inni kakuu yoo diigte dallansuu yookaan abaarsi Rabbii bira jiru, qixaanni Rabbii daddafitti si mudatu wajjiin kakatuun mawsiq jedhaniin. لن أرسله معكم، والله يوم اللي إسن وجين إرجو، حتى تؤتوني حقنا سينتنتي موثقا من الله، بالما رب الراتي حقنا سينتنتي. لتأتونني به، موجاكنا أكنا فدا أكنا ديبتنين qabattanii akka har'ana irraa fuutanii deemtaniin kanatti akka naa deebitaniin akka gaafattoo Yuusuf fuutanii deemtaniin yayyan nyaate jettanii boodaanatti galtan sanii miti. Illa an yuxaaxa bikum, yoo isin hundi waa taatanii ittiin dhabamtan malee. Takka illa an yuxaaxa bikum, yoo dubbiin amriin harka keessanii baatee waan isin olii taate malee. Jechuutu sirrii. Illa an yuxaaxa bikum, yoo isin marti waa taatan malee. Jechuun isin kunyaan galtanii Binyamiintu waa ta'e hin qeebalame. Yuusuftu yeeyyiin nyaate jettanii natti galtan gaafattollee. Yeeyyiin isin nyaatii isa biraa nyaate. Har'as musiiban isinitti hin bu'in isatti akkanatti buuti. Hin qeebaluu yeeyyiin. Yoo isin marti achiin waa taatanii dhabamtan malee. Takka illa an yuxaaxa bikum, yoo dubbii isinirra guddattee harka keessanii baatee humna keessanii ol taate malee qeebaluu yeeyyiin. Kitaaba naa fidaa jedhee kitaaba fidanii fi kakadhaa isin hundinuu jedhanii bira dhaabbatanii kakatanii, wallaahi billaahi tallaahi, yaa abbaa keenya, Rabbii si kakanne, kitaaban si kakanne, Binyamiin dhiifnee hin deebinuti. Isa achitti fidaa taane malee, musiibaa dhufte isa achi fidaa taane malee, Binyamiin dhiifnee sitti hin gallu, nu hundattuu dhabamaa malee. Yoo kana keessa shiraa fi khiyaanaa wayii qaban nagaan gandatti Rabbi nu galchitan. Yani kakataniif. فلما آتوه موثقهم، آية بعلمة دي مرة حرامة الرك رأيه ككتن. فلما آتوه موثقهم، ويتا إسان بعلمة إساني سنسينني في ككتنيف هيا إسنيتو فجئني، قال نجد نبي الله يعقوب: الله على ما نقول وكيل. وأن جنة كان ربي تكسادة الرب هذا ولد تلك ربي ولد تلك ربي ولد يا رب سيدك ilmaan kiyya hunda nagaan naa geessi, nagaan naa deebisi, yaa Rabbi, waan baddu ija baddu waan badduu dhaga'u, yaa Rabbi, narraa irraa qabii, naa irraa qabii jedhee kadhate. Rabbitti hirkise dubbii. Fala biroo argachuu hin dandeenye, maal malee? Hojii erguu malee. Akkuma marattu hojii erge. Amma hin gorse, itti dhaammate. Wanni isin amma deemtaniif kun waa jaalala gartee jaalalaaf akkasitti isin keessumsiifne, ani waan kana sodaadhee jira. Shira wayiittu keessa jira. Kanaafuu mee waan gootan haga dandeettan malaan jalaa baha. Waxxumata seeninaa fi dhaqaa shamataa bitadhaa, wayitaa ganda achi geettan lama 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 lamaan addaan baha. Lama lamaan addaan baha. Gareen tun nama sadiin addaan ba'atu ta Biniyaamiin wajji jiru. Eegasii bitadhaa, deebi'aa, fe'adhaa, karaa birootiin baha, magaala alatti wal argaa, akkasitti galaadhaa isaaniin jedhu. Wal bira seentanii akka inni isin argee isin barbaadu hin tahinaafi, wal bira dhayxanii bakka waa bitattanii akka achitti isin argan hin tahinaafi, wal bira dhaabbattanii waa nyaattanii haasoftanii akka quba isinitti qabanii isin argan hin tahinaa jedheen. Sambi haga san jedheeni ta biroo ammas isin kun nama 10 11 dhiiraa babbareedduu bifa babbareedaa qaban, isaan kun babbareedoodha. Budattu isin nyaata akka basaasa jedhanii isin qabanii. Dhimma. Budee jedhee budatu si nyaata. Karra takkaan hin seenaa, bakka bakkaan seenaadhaa isaaniin jedhu. Waa hedduufu. وقال نجد: يا بني، يا إلمان كيا 11، لا تدخلوا إن سيننا من باب واحد، ولا تكان سيننا كر على تنبانا، jechuun karra magaalaa nama seensiftu, magaalaa Tuubaa sana karra alaa nama seensiftu san karra hedduu qabdi jettanii mee isin maratti dhuftanii akka jirtanitti karra takkaan hin duudina. Wadkhuluu, seenaa magaalaa, min abwaabin mutafarriqa, hulaa gara garaatiin seenaa, tokko hulaa kibbaatiin, tokko hulaa kaabatiin, tokko hulaa jalaatiin, tokko hulaa gubbaatiin, akkas akkasii seenaadha isaaniin jedhu. Haa ta'u haan akkas isiniin jedhuutii malee haga danda'u isin tiksuu kiyya. Wamaa ugnii ankum min Allahi min shay, malli ani isinii kenne kun rabbi yoo dhufte homaa isin godhuu hin danda'u, jalaa isin baasuu hin danda'u. Qadara rabbii ni injifata waa hundaa jedhe. Wanni qadara rabbii dhoowwuu danda'u hin jiru. يحكم لا معقب لحكمه إن الحكم إلا لله. Murtii waan taane rabbiif malee, murtiin waan taane, إن الحكم إلا لله, waan taane murtiin rabbiif malee, murtiin rabbiiti. An baraguma danda'u yaada kennadhe, xukmii guutuu ka qabu rabbii bara. Xukmii rabbii wani dura dhaabbachuu danda'u takka illee hin jirtu. عليه توكلت, ana rabbitti irkadhe. وعليه فليتوكل المتوكلون. رب متى إركته warri silaa irkatu rabbittaa irkatu. Takka warri irkachuu malee namni na irkadha jedhe rabbumattaa irkatu. Bakki itti irkatan rabbumaa jedhe. Rabbitti irkadhe, عليه توكلت jedhe. Duuba wanni inni jedheef Nabi Yusuf akkaan isaan barbaada jechuu beeke. Namtichi kun eega deebi'aa jedhee mootiidha. Mootiin waan jette ni guutti. Nama gartee alaa dhufee shamataaf dhufu hundaa ni odeeffata. Karra dhaqeeti ijoolleen akkasii wayi dhufteen haa eegaadha. Gosaan dhufan naan gaha jedheeti odeeffata jechuu shakkeeti. Kanaafuu shawwataati. Bakka takka hin seenina, karaa addaan faca'a, akkasii seenaadha isaaniin jedhe. Akka isaan Yuusufiin waliin agarreef. Waajjirri rabbiin ولما دخلوا, waytaa isaan seenan gara ganda Misraa san jechuun magaalaa Xuubaa san seenan, من حيث أمرهم أبوهم, akkuma abbaan isaanii ajajatti, akkuma abbaan isaanii Yaaqub ajajatti seenan gara garaan jechuun. ما كان يغني عنهم من الله من شيء. Gara garaan seenu sun amri rabbiin deemmatu waa takka illee jalaa baasuu hin dandeenye bara. Akki isaan dalagan sun amri rabbiin deemmatuun rabbiin harka Nabi Yusuf bu'uu san fedhe. Duraan azalii dabarsee qadara keessa jirti. Abadan ima hin qabne qadara rabbii sun. Akki Yusuf Yaaqub jedhalleen kabaastu miti. Ijoolleen dhufte akka abbaan isaanii jedheen dalaydee yoo karra karraa seentellee isaan baaftu miti. Qadaa'a yookaan qadara rabbii jalaa. Rabbiin harka Nabi Yusuf ni seentan jechuu dur itti barreesse. إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها. Bari karra karraan seena jechuun muraaduma yookaan fedhima Nabi Allah Yaaqub inni mataa isaatti hajamee fedhee murteessee ijoolleen akkas ta'a jedheen malee waan guddoo miti. Ka qadaanni isaa hin hanqanne murtaa'u rabbuma qofa. Malli abbaa fedhee yoo dhufe mala rabbiitu caala. Yaaqubumatti fedheeti hajamee barbaadee akka ilmaan karra karraan seenan isumattu jaalate, isumattu fedhe, isuma barbaade malee rabbiin hin barbaanne bar. Murtiin sun tagama isaati malee rabbi keessa hin jiru jechuudha. Rabbi keessa jiru ta harka Yuusuf bu'uu sana. Garuu وإنه لذو علم لما علمناه. Bari Yaaqub nama goomu miti. Nama akkaan ilmii qabu, لذو ذو jechuun sun saahiba ilmiiti, nama ilmiin bira barbaadamtu jechuudha. Nama ilmiin malu jechuudha. ذو، إن ربك لذو فضل غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول ذي العرش. لا صاحبه كمالون جتو كيدو أبو يجو. وإنه لذو علم لما علمناه. إن كني صاحب علمي هدو علمي أبابر لما علمناه نبرسيسي بر يا ربي، نت علمي برسيسي علمي هدوك أبابر. نبي الله يعقوب لما كان علمي قبل، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. هدون ما إن بكمل مالتو ربي علمي أبا فديك النجتو إن بكمل. هدون ما إن بكمل علمي ربي علمي هندك على يجو قالنا ما إن بكمل علمي هندي. تكا وإنه لذو علم لما علمناه جتون نبي يعقوب لذو علم علمي كما بعلمه علمي رب الله علمي يدو أبايا ويدو كشفي كما يجو كشفي بيتو أصحاب الكشف يجو إنما تكوات أزديهم ربي درافيد يجو وأنت درافيد لما كسيتي يجو ايوان ايام ازديمو روان ازديمو كشفي وهي كبا يجو ملبسه وهي كنت ملبسه كبا كنافي جري وات تملتي امو تربي تقالي. وانه لذو علم بعلمه. إني نما صاحب علمي علمي كبا علمي رب الرا علمي كبا ربي وان غريك كشفي كبا كنافي وان ازديمو سنجلا باسو فدي امون تعمل مليا. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه وجه رب. ولما دخلوا على يوسف ويتان بيوسف التسينا آوى إليه أخاه ربنا يسسا في التسكبي أخو أنباتي. قال نجد إني أنا أخوك أنا أبريسك أنا أبريسك كغراكي تيتي فلا تبتئسي يا دوينتي كل بما كانوا يعملون وإسان دران دلغني يا دوينيا. دبينا بيوسف كيسا أكمل غرانا يا تزنا إذي تويت إسانة تدفني أتي يوسفي يعني إيه أنا يوسفي بشانتان. إذي شن تكتنا بريسسات والأرجي وهند أديفته أكبا إساني لجاه أكيس ترى ترن أكا يوسفين الرسول ترن عند أرجي أكني إلمان كل تجاراتكو إسا أمو garaa hin qabne obboloowwan garaa isaan ta'in keessa jiraatee akkatti isa gartee kophaa achi ifirraa achitti dhiibanii lagatan ala goomsan jechaan jedhisu tokkollee alagallee miti akkatti hoolan akkas akkatti hoolan jechuun fuquuq jechuun Somaaliin manuma kana keessatti ija ijaan wallaaluu jechuudha akkatti hoolan. Isa jechuun ilmaan 11 keessatti ilmaan 10 keessatti akka obboleessi isaatti hodhamu guutuun ilmaan gannaqe Yuusuf obboleessa argattee abshirii argattee ani illee obboleessa argatte ati illee obboleessa argattee kuni obboleessa kiyya anis Yuusufii kunis obboleessa kiyya obboloowwan lamaantu har'a wal argate waan isin dura dalagan mee yaadadhaa sanii fi tana. Eela keessatti darbamuutti taate. Ammas agartee hidhaa wayitaa seenee jarri biraa baate kun ajjeefamee tokkicha gagaafe sana suutatti siqee yaa obboleessa kiyya ati mooticha bira dalagaa mi'ee okkee waan haa godhu waan asin haa godhu gurbaa akkanaa tokkotu bar zulmiidhaan roorroodhaan hidhamee hidhaa keessa jira jedhiiti haganuma naa dhaqqabsiisii. Dubbiin sunillee garaa nama nyaatti. Rakkoo isaa suuta siqatee itti himate. Namni mooticha namni isa dagaamin seera. Ka isaa olitti himachuu qaba. Keessaa olillee robbi ammoo sanii olillee. Suuta itti siqee. Hidhamee jira. Jedhi itti naa himee jedheen. Duuba meeqa lakkaawame amman? Afur lakkaawame. Afran sun Nabi Yuusuf irraa waan akkaan garaa nama nyaatu. Nabi Yaquub irraa ammoo waan garaa nama nyaatu. Isas waan sammuun irraa na fidde qabdi. Jaruma sanallee fi shiraa dalaganii akkana akkana ta'an kana isaan illee dubbiin isaanii bakka itti garaa nama nyaatu qabdi. Duuba itti deebina. Nabi Yaquub takka tam هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل. Yaa jara isin musiiba waan jala deemtan gaafa kaa Yuusuf kan inaan jettanii dabartan akka nagama gamana utaaltanii as nun jaalattu isin bichaa jaalattu nuti obboleessa keenya waa goona jettanii isin irraa foota. Ardas shira kanaa shira shan natti eebbitan isin yoomuma fatanaan irraa dhiiftan yoomuma ka isin fatanaan irraa dhiiftan guyyaa tokko isin irraan boqoddu ta Yuusuf isin hin geettu ardas Binyamin isin dabaluu feetanii. Jedhee ol iyyee gad iyyee Nabi Allah Yaaqub. Hulaatti cufatee biraa dhabe. Nama Binyaminuma deemnan Binyaminuma nutti kenne jedhu xiqqollee gurraan dhaga'uu hin danda'u. Duuba waayu Rabbii. Wayitaagaa amma yeroo lammataatiif deebi'anii Nabi Yuusuf Binyamin qabatanii bira dhufan. Bira dhufan. فلما دخلوا على يوسف ولما دخلوا على يوسف ويتان بيوسف سينا آوى إليه أخاه أبليس ساي في التسكبه كوني أكلمت غردون تكا nyaata isaanii fidee akka gartee garaatiin nyaadhaadhaa isaanii jedhe. Lama lamaan lama lamaan lama lamaan jahantuun garaa tokko afrantuun lama lamaan garaa tokko akkasii waliin nyaatan inni kophaa hafe. Ati homaan nyaannee ani barra obboleessa kiyya Yuusuftu jira. Yuusuf ammoo bakka inni bu'e nama hin garree jedheen irrifatee ni bu'e. Kottu biraa jedheen. Ammas bakka hirribaa hogguu galan lama lamaan kophaa seenaa ciisaadhaa isaaniin jedhe. Lama lamaan wal qabatanii seenanii inni agartale. Way ati homaan seenne jennaan ani obboleessa hin qabu Yuusufi. Yuusuf jarri ture yayyii nyaatee jette. Haga ammaatti bakka sana jiraan agarre. Kanaaf kophaa dhaabadhee hafee jedhe. Kottu anu Yuusufi jedheni kophaa baheenii haga isaan waa nyaatanii haasawanii ta'an jidduu kophaa baateenii haasawateenii waan jiru hunda odeeffatee quufee irra oduu abbaa oduu gandaa hunda waan ta'ame hunda odeeffatee itti if himee ani Yuusufii isaa yeeyyiin nyaateedhan sanii ani waa Yuusufii miti ani waa yeeyyiin nan nyaanne ani Yuusufii sanii obboleessa kee akkasii hojii dhalate santu ana xiqqollee yaaddawin waan isaan zamana dheeraa si ooluu turanii sirra dalaguu turan san arga obboleessa argatte tokkicha jabaa argatte sanuu ka isaan mara caalu jedheeti ifitti as qabee duuba isaanitti hin himin. Isaanitti hin himin. Ani Yuusuf ta'uu namni keessumsiisaa jiru kun Yuusuf ta'uu itti hin himin. Aziizi Misraa qofa jedhi malee. Waa'een ta'e narraa beekuu dhabuu keessatti akkuma gaafa duraa si haa taatu. Ana immoo malaani si hambisa. Akka itti si hambisu nattu godha. Akkam jettu jennaan hayaa marhaban garuu abbaan keenya yoo si dhabee. Anas dhabe duraanuu natti obsutti jira yaada keetii. Yoo anis dhabame abbaan keenya inni du'aa jedhe. Abbaan keenya dhugaadha. Anasitti obsuuni yoo ati dhabamtes miidhamuun dhugaadha. Haa ta'u abbaa keenyaaf hoo hikmaa qabdi. Wanni kun faayidaa guddaa isiin qabdu. Takka abbaan keenya jaalalaasi inni jaalatettu waan kana hunda fatanutti jira. Yaadattu abbaan keenya Ibraahim Ismaa'iil akka malee jaalannaan salaatarraa shaashaalamnaan kan duraan hin shaakalamin Rabbiin Nabi Allaahi Ibraahimiin Ismaa'il qali jedheeni ni qala jedhe gurbaanis ni hayyame wayitaa inni irra gachiibsee billawni muruu didde duuba eegasii qalteemi jennaan ee jedhe qalma birootti si jijjiirre jedhanii. Duuba zaahira mucaan hin qalamin malee onnee Nabi Allah Ibraahim keessaa jaalala inni Ismaa'ilii qabu takkaa ilma sanii qabu Rabbiin ni qale. Nabi Allah Ibraahim likkitti deebi'ee jaalalti. Abbaan keenyalleen jaalalti inni nuu qabu qalbii keessaa qalamuu qabdi. Yoo naasii wal bira dhabe dirqama likki likkitti gad deebi'a. Rabbii isaatti deebi'a. Kanaafuu taamuu qabatu naasii wal bira dhabamuun. Lammata obboloowwan kiyya kun badii sitti dalaganii anatti dalaganii abbaa keenya dalaganii faamilii guddaa dalagan hin beekan hin amanan yoomillee yoo ansi hambise malee yoo ansi hambise toobachuun malti. Waan ati ammoo nagaan arda biraa ati gal isaan hojii galtuun homaa guyya tokko badiin Nabi Yuusufitti dalagan sun ka isaan abbatti dalaganii boochisan sun ka Nabi Yuusuf gabra jedhanii gurguran ka eelat darban sun hin mul'attu badii sun. Badii san mul'isuuf jecha si hambisa akkam jetta marhaban hayaa gaa eegatti jette wama ati jette si waliin qabaa jedhe. Ayyee jedheeti akkasi duuba obboleessatti haasawee waan jettuun akkanumatti faamilii makeenarraa na gaggaafatee jedhiituma. Boru sinqiin teessan midhaan keessan shamataan isinii qophaa'e boris ni deemtanii jedhiini itti deebi'ii ittiin. Wanni ammoo kophaa na baasee natti haasawee fi ani obboleessa kiyya dhabee booyuu kiyya sana agarraan garaa an nyaannaan kanaaf homaa yaadinii jedhee na jajjabeessuuf jecha kophaa na baafatee natti haasawee. Ifi abbaa keenya miidhamaa san raayii na gaggaafatee mi abbaa keessan nabiyyiin sun naan jedheeti inni nama diin qabu nama gartee islaamummaa qabu kanaaf nama aalimaa nama nabiyyi rabbiin jaalata kanaaf abbaa kiyyarraa na odeeffatee jedhiini jedheen akkasuma jedheen akkasuma wanni bartii jedheen wanni ati guyyaa gadi guutuu haasawatan haguma xiqqaa mana hin jiran hayyee hin quubsine jedheen. Duuba haga sirrallee galuuf hin dandeenye. Duuba rabbiin waan jedhu walammaa dakhaluu alaa Yuusuf wayitaa nabi Allah Yuusufitti seenan aawaa ilayhi akhaa obboleessa isaa ka garaa isaa Biniyaamiin ifitti as qabee itti ifime. Qaala duuba ni jedhe inni ana akuuka ani obboleessa keetii jedheen. Obboleessa keessantu ana falaa tabta'is in yaaddawin bima kanu ya'maluuna waan isaan duraan dalaguu turan gocha isaan nu godhuu turan si godhuu turan abbaa kiyya godhuu turan faamilii ana godhuu turan in yaaddawinii har'a rabbi keessaa si baase ati obboleessa argatte ani obboleessa argadhe jedheeni jabeesse na biratti hafta na bira jiraatta obbolummaa obboleessa gaarii bira jiraatta kabajaa fi ulfinnaan jiraatta bakka amma jirtu beeta mangistii kanatti jiraatta jedheen marhaban jedhe. Sanboota waan taa'ame si hambisaa akka ati si hambisu na si godha na godha ati ciccik jedhee callisii jedheen ijuma gurraatti qofaan nu laalii jedheen waan isaan irra dalagu. Insha Allahu kariim akka inni dalagee itti isa hambifate. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. اللهم احسنا بالقران واجعله لنا نورا. وهدى ورحمة، وذكرنا مما نسينا، وعلمنا مما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسير سورة يوسف، آية 58 راهي إيقلا يا ربي مدام فيه.